Hundi isaanii sayyidanii sabbataadhaas jiranii. Kunoo kennaan eegalamee jira. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Darajaa duraa ummaa eenyu fuudhaaf ummaa tana? Fuudhiif ummaa tana. Allahu Akbar. Hooda khalaas. Dirree tana geessi. Haala ajaa'ibaati. Ummaa amoo nam tokko ummaa fuudhaaf jiin. Goosh hooyyoo fuudhiif. Zeeta fuudhi. Kunoo kunoo. Achirra midhaan irraa bu'eeti. Deeme ummaa kennanii. Qabadda deeroo achi. Akka. Maasha Allah kennaan eegaltee jirti. Kennaan eegaltee jirti. Kana zeenni irraa kutee jira moo fudhame? Qaabi Abbaa Mahammad. Akkana laata. Zeetas fuudhi bismillah. Waa bareedaadha. Waan akkana bareedu naga. Sheekarraa qabu. Hojii qabna us. Inni adeeroon kanarra. As baas kanaaf. Zeetas fudha. Hawaadha zeeta. Otu ni dandeessa. Oota adeera ni danda'a ni danda'a. Adeerri jabaadhis. Adeerri jabaa maasha Allah. Dubroo kun qalbii takka. Mata. Lakki tarree tana gaduma finna. Isin tarree tanarra gassiqaa. Gassiqaa xiqqoof duuba. Tarree sanirra gassiqaa. Maasha Allah. Maasha Allah. Waa bareedaadha. Adeeroon jabaadhis. Wanni sun waan guddoomi. Akka gaariitti. Barakaa rabbi isaa qaba. Aboo atummaan geessif atummaan achi baasif afa. Achi baasif. Kunoo kennaan teenya eegalamtee jirti. Harargee Bahaa Kaanaa Fadisis hundi waliinuu ta'anii kennaa hawaasan gahaa jiranii gargaarsi hawaasa keenyaa warri biyya alaa jiran Austraaliyaa magaalaa Parzii fi Keessaawuu Milboor gargaarsi keessan kunoo akkana bakka gayaa jira kennamaa jira kun ka isin nama kuma nyaata nama 2000 jechuudha amma kuni bifa kanaan hiraan isaa eegalamee jira namni fudhatu tarree qalee jira naamusaa fi adabaan tasgabbiidhaan maallaqni isin achii baaftan qilleensarra deemee fica jirjiiramee zeeta jirjiiramee nyaadhamuudhaaf kunoo abbaa nyaatu harka ga'ee jira jechuudha. Nyaanni teessan abbaa geessee nyaanni har'aas jiru kun nyaata nama 2000. Maallaqatti yoggaa shalagan 3,500,000 olii zeetaa fi waan makiinaa ittiin tiraanspoortii fi kanaan waliin maallaqni kun tahee nyaadhamuu deema. Amaanaa warra Austraaliyaa abbaa kennaniif bira geesse kunoo akkana fudhatamaa jira. Kun hiriira galee jira ulamaa'iin taa'ee joomoo gurbaa waraabu sayyaame moo dheeraa gurraacha waraabu haala ka Keeniyaa fakkaatu kana. Akkana ol wajjin sheekotii Taazzaabii Qaadii Shaamil Sheekh Abdusalaam Imaama Masgiida Sheekh Darafaa eenyu Sheekh Abdurrahmaan jaarsa gandaa fi dargaggeessa haadha siiqqee ni jirti. Taazzaabii ta'anii akkana laalaa jiran akka abbaa lafatti ta'anii isaanis laalaa jiran maashaa Allahu akbar. Warri bulchiinsaa godina Harargee Bahaa warri aanaa Fadisis tahee akkana warri maarree Buusaa Gonofaa damee Harargee Bahaa obbo Nuuree. Miskiina wallaahi. Wallaahi baarri maal jette beekee kun na dhibe. Eewa humna namaa Harargee Bahaa aaddee Miski Abrahiim miskiina wallaahi. Aaddee Fadiilaa aaddee bulchituu godina aanaa Fadis hundi tarree galanii gahee isaanii bahaa jiran saylanii sabbataan janiini amaanaa kennaa jiran. Soozit Muhammad bulchituu aanaa Fadis hirmaatanii hawaasa fi tajaajilaa jiran biiroo qofaami asittis ni beeynaa jechuu agarsiisaa jiran. Biiroo qofa nu seenaa, qalama qofan seenaa, hawaasa tajaajiluu gabbuunee beeynaa jechuu jiran. Qaamni mootummaati warri kun. Gargaara abbaa haawwan kanaa fuudha, manguddoo fuudha, ijoollee manguddoo fuudha, manguddoof geessaa. Jabaadhaa jabaadhaa, hanga wanni kun dhumuun hifatinaa. Tarreen akka dheertuu laalame. Maashaallah, Allahu akbar. Takka akka irratti hin tolle yoo jenni mala akka gaariitti tolee jira. Laalaa midhaan kun nama 2000ti. Hirmaanni isaa hunoo amma eegalee ilaa haga inni deemu rabbumaa beekaa. Hunoo eegalamee warri fudhatu tarree galee amaanaan teessan bakka geesse warri Austraaliyaa, warri Milboorni, warri Parzi, warri Dabuu Afrikaa Cape Town amaanaa teessan bakkaan geenyee jirra. Hunoo ijaan laalaa argarra oduu feetammoo akkamii taraatti aantu wal dorgomaa. Hunoo hawaasni keessan tarree galee gargaarsa haawwan keessan obboleeyyan keessan tarree galanii gargaarsa fi fudhachaa jiran. Yeroo gabaabaa booda biddeena tayaa akkasi beekaa inshaallah. Galatoomaa, jazaa gurguddoo isinii haa kafalu isiniin jenna. Horii keessan keessa barakaa isinii haa kaa'u, waan hambiftan keessa barakaa isinii haa kaa'u, ta kennitan sawaaba isinii haa katabu. Aboo maal jettan ganda sanii? Sagalee itti xiqqoo laafee jarreefu sagalee ol fuudhi uummata dubbi. Qaceellotti galatoomaa jee. Galatoofachuun waajibaa mi sheekha maal taatisa? Maashaallah maashaallah, baarakallahu fiikum obboleeyyan keenya warri gargaarsa keessan kennitan hedduu gargaarsa keessan akka nutti tole bifa ajaa'ibaa tanaanii gartee kannaa jirra. Godina Harargee Bahaa aanaa Fadis magaalaa Facaatuudha tun qindoominni isaanii hedduu warra biraatiin adda haa galatoomfamuu qabu. Warri gartee qaama gartee biyya bulchus warri biyyaatilleen hundi qindoomina addaa qaban duba murna murnaan afwaajan kajan san gartee murna murnaani qindeessanii jiranii murni takka dhuftee hoggaa seentee fuute murna kaantutti aana. Kanaaf qindoominni har'aan tanaa haduriitiin adda. Qabeenyi keessan maasha Allah ikhlaasa qaba, wallahi ikhlaasa qaba. Maasha Allah, baarakallahu fiikum. Marsaa itti aantu warri hafees rabbii isiniin haa gahu akkanumatti qindoomina kanaan tawfiiqa rabbiitiin subhaana wa ta'ala rabbiin nu haa qindeessu. Bakkaan gahuudhaaf qaama bakka gartee ija bakka barbaachistuudha qorachaadhaati kanatti bakkaan isinii geenya insha Allah. Warri Awustiraaliyaa, Perth, Melbourne baga gammaddanii qabeenya keessan keessa rabbiin barakaa isinii haa kaa'u. Ilmaan keessan keessa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Ilmaan keessan ilmaan diin karraa gammaddan rabbi isinii haa taasisu. Wallaahi warra harka gartee gubbaatitu yeroo hundaa'u caala jedhanii harka caalaa san rabbi isin haa godhu. Maasha Allah, baarakallahu fiikum. Ustaad Bahardin itti jira barka du'aa afarsoo jira warra kee kana. Irraa kalaamaa meeshaa bobbaan taate. Sheeminuu irraa gammadee jira dubbii tanu. Dubbiin kun toomina qabdi ishee karra. Taaraa Toomiqa ajaa'ibaati maasha Allah. Shamarranii bulchaa miidha. Warra waa qindeessu beeku bulcha. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Maali jennaan sheekha wayna geesse. Sababa akkamii jee beekte walloo sanii wajjin akkami jennaan. والله مرادني جنان كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته جن وامرأة راع في بيت زوجها بيتي نادي بيزي. Gubbaa sana abbaa manaa yoo goone as mana keessa goone jenneeti. Akkas naa godhe. Sirreessine midhaan kana fakkaata gaa sadwardi maal jettame? Maashaallah maashaallah wallahi hedduu bareeda. Wanni uummanni kan itti gaa takka illee si galtee gaa lafee malee lafa hin buune. Maashaallah. Wanni hundinuu si galtee akka yaadamee olitti ta'e jechuudha. Namni guyyaa tokko si galtee gaa cinqii namarraa fuure. Rabbiin cinqii guyyaa akiraa si galtee irraa fuuraa jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya akkanatti si galtee qindoominaan wal ta'anii ijaaranii $50 $100 200 si galtee buusuun har'aan tana gammachuu inni ganda kanatti fide kanuma keessa jiru beeka jechuudha. Achirra ijaan arkee beeka. Ala kana gabbeeti lakkoofsa namaatii fi waa hunda laalee waan si galtee hedduu si galtee nama boochisu jechuudha. Jabo jabo. Dhagama. Hawaasa irra jira. Haadama kan jedhu hojii malee. Akkasi. Warra dubbattu si garsiisu jira. Kanaaf obboleeyyan keenya egaa warri waan kana kannattee xiqqoo kannattee guddoo kannattee jechuudha. Obboleeyyan keenya si galtee egaa Sheekh Amin Ibroo jechuu duula si galtee isaaniin hoogganamu. Arraan tana san keessatti hirmaannee yeroo jalqabaatiif jechuudha aanaa Fadis achitti argamnaa jechuudha magaalaa Facaatutti argamnaa jechuudha. Kanaaf maallaqni si galtee egaa isin buufattan xiqqoon isin kannattan takkallee lafa hin buune lafeerra jechuudha. Kanaaf ganallee fuuldurallee haala kanaan qindoominaa wanni kana gisee argamte hawaasni keenya osoo uummanni keenya beela qabu akkamitti nyaanna jedhanii nyaata yeroo sidi nyaatan lama deebisanii halamaa takkatti deebisee arraan tana aayyoo si galtee hiraata arraan tana reefuun tana asitti takka na boochifte jechuudha. Edena arraan tanaa waan hin nyaadhu hin qabu jette waan biraa dhiisi jechuudha. Kanaaf wanni kanarra qalbii namaa takkalleen hin jiru waan isin baaftan bakkarraa baaftan rabbiin gurguddoo rabbi isin haa kennu. Ilmaan keessan rabbiin ka barakaa isin haa godhu horii keessan ka faayidaa rabbi isin haa godhu harka kannatuutu harka fudhaturra caalaa jira rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf harka keessan gizee hundaa harka kannatu rabbi isin haa godhu. Aalii maatii teessan nama sa'aa xiqqaa guddaa lukkuurraa hanga lubbuutti nama si galtee waa kannu malee gizee hunda warra waa fudhatu rabbi isin hin godhin jechuudha. Kanaaf arraan tana gammachuu nama islaamaa fuula isaatti naquun qalbii isaatti naquun irra caala dalagaati jechuudha. Arraan tana aanaan Fadis kun gammachuudhaan rahaadhaan guyyaan leen guyyaa jum'ataa ta'uu wajjin guyyaan guyyaa gammachuuti guyyaan guyyaa guddaadha. Saahiba kiyyaa sheekha keenya Sheekh Umarii wajjillee arraan tana eegaa mata dheeraati. Arraan tana wal agarree jechuu jazakallah khair sheekha. Maashaallah maashaallah baga dhufte baga bar guyyaa khairii dawwaltanii. Kalee dawwaleetumaan qophaa'ee qofa naan jechuudha. Bakka kana ayyaanaa qophaa'ee jeetumaan waliin baane jechuudha. Kanaaf carraa kana harkatuudhaaf anuu hedduu hedduu yaan gammachuu qabaa jechuudha. Maashaallah maashaallah barakallahu fiikum. Kana gaa jammaata keenya wanni akkanatti irra deebinee isinii himnuuf beekadhu namni waa kannatees mirqaadee gammadee deebi'ee kannata. Ka waan kannitiin illee gartee waa.